Dida Oromoo dida dimokiraasii durri cidhaa dumniidha. Dida dida Oromoo dida dimokiraasii durri cidhaa dumniidha. Haati warraa kiyyaa amala 6 qabdi. Ani immoo amala 5 qabaa jetta. Maaf amala 6 isheen qabaatte, ati amala 6 isheen qabaatte naan ati amala 5 qabaatte, amala 1 isheen eessaa fidde? Oromoon aadaa qabdi jeereef, fuudhaafis aadaa qabdi, heera qabdi. Waan addunyaa tanarraa jibbitu wal gaafatti. Sun warra dursani nuu miti. Amma nuti beektaa soddaan keenya Feesbuukii. Si galee? OMN TV. OMN TV. OMN TV. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenyaa, keessummaa isinii qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya har'aa barreessaa walalooti, weellisaadhaa, yeedaloo baasa. Nama kana eenyu jechuu maltu ta'a? Callaa Carcar Wadaay. Calla, baga nagaan gara istuudiyoo keenyaa dhufte. Baga nagaan nu eeydan isinis. Gara boodaatti yeroo deebinu Callaa Carcar. Maqaa kee sirriidha moo maqaa kana akkam? Maquma sirriiti. Maqaan kiyya sadii Ismun Hajar jedhanii, Awwal jedhanii, Callaa jedhanii. Callaan kun haati tiyya naa baafte waan ta'eef, haati ilmoodhaaf maqaa hedduu baafti. Anis saniin filadhe. Carcaritti dhalatte? Carcarittiin dhaladhe. Carcar maqaa abbaa keeti moo sababa bakka dhaloota keetiin si waamamu? Carcar maqaa abaabilee kiyyaati. Ati weellisaadhaa, walaloon barreessitaa, yeedaloolleen dhooftaa, dandeettii kana yoom kanatu of keessatti argite? Dandeettii kana jalqaba gartee namni bakka jirutti Oromoon aadaa qabdi, heera qabdi, seera qabdi. Bakka jireenya kiyyaa keessatti ijoollummaa tiyyatti ani shagooyyeedhaan taphadha. Kanaaf odoon kanaan deemuutiin gama walleedhaa achi deebi'e. Hogguun achi deebi'u akkaan barreessu, akkaan yadala baasu, yadalli duraanuu dalagamee jira ka Oromoodha. Kaloon itti tiisanii fi ka bishingaatti tumanii fi ka itti haramanii fi alaan alaa fi gungummii fi baannata sirbi Oromoo kun keessattuu roorroos achi keessatti ibsatanii achumaaniin gamana dhufuu danda'e. Gama wallee. Egaa heellama jira, shaggooyyee jira, dhiichisa jira, ragada jira, waa hedduu jira, gosa sirbootaa Oromoon hedduu qaba. Ati irra jireessa bara jireenya keetii kanati irratti fuulleffattee uummati ittiin si beeku. Kam? Sirba qabsoodhaati. Sirba qabsoo. Sirba qabsoodhaati. Maaliif Oromoon gabroomtee waan jirtuuf jecha sirba qabsootiin eegalee jechuudhaan. Keessumaa baroota 1991 keessa baandii bilisummaa wajjin immoo baandii Daaroo Labuu wajjin sirboota qabsoo irra jireessaan baay'ee sanaan sana keessatti uummati baay'ee si beeka. Odaa Daaroo Labuu keessatti eegalee hogguu booda hawwisoo Odaa Bultumitti bakka iyyuu hogguu waliif fidan, hawwisoo Odaa Bultum keessattiin irra guddaa isaa sirba qabsoodhaatiin mul'achuu danda'e. Waa'ee Callaa Carcar hamee si'a tokko tokko nan dhagaa. Baranni ijoollee ture nama lama qofaatu bakka inni itti dhalate keessatti raadiyoo qabaa. Raadiyoo sana keessatti warra akka Wasanuu Didoo fa'aa dhaggeeffachaa guddatee naan jedhu. Hagam dhugaa? Kuni ani ijoollummaa tiyyatti hogguun dardarummaa kiyyaatis hiriyoota kiyyaa wajjin deemu. Namoota gurguddaa wajjin deema, nama baratee, nama sheekaa, nama qeesiidhaa, nama warra waaqeeffataadhaa kanaa wajjin deema. Nama gurguddaa wajji. Kanaaf dhugaadha. Namoonni kun wahii dubbatan, waan isaan dubbatan kana nin dhaggeeffadha. Wasanoo Diidoo maal je'ee jedhan. Alii Birraan maal je'ee jedhan. Kanaaf ani sirbumatti ilaala waan isaan sirban kana, edaa dubbiin sirbaa miti, waan biroo of keessaa qabdi. Kana achi keessattiin kana dhaggeeffataadha guddadhee if baree jechuudha. Mee Otoo gara 1991tti hin dhufin dura waa'ee Daaroo Labuu baandii sana mee waa tokko tokko nu yaadachiis, akkamiin dhaxxeetti makamuu dandeesse? Hawwisoo Daaroo Labuu sana anumaatu ijaaree jechuudha. Yeroo 1991 Addi Bilisummaa Oromoodhaa dhufu an 90 keessaa maadheedhaan itti dabalame. Kanaaf anumaatu ijaare. Kana hawwisoo Daaroo Labuu sana. Achi keessatti kanati Oromiyaan biyya tooti, masnoon gaarran keetii. Laggeen keetii. Mee naa weellisi. Oromiyaan biyya tooti, masnoo gaarran laggeen keetii, hin dandeenyu miidhaa teeti, tanaaf geeyiroon baate lolti. Bara 100 caalaa alagaaf gabroonfamneeti, biyyuma abbaa keenya irratti laaldiinaaf meeshaa taaneeti. Falmaa gootota meeqaatiin har'a laal baanee ifatti. Kun ka baandii san keessa sirbee jechuudha. Baandii sana keessatti qawwee qabatanii si dudduubaati qawwee kana mirmirsaa, ati immoo afroo akka kana mini afroo wayii qabda turte kanati wanni sana argeen ture. Eewu kan si jalaa qabdu Daraartuu Roobaati? Sabboontuu Tuujii jedhaniin. Ijoolleen baandiin sun hedduu, Sabboontuu Tuujiitii fi Daraartuun faanis keessa jiran. Amma Daraartuun lubbuun hin jirtu. Daraartuu fi Sabboontuu Tuujii, ijoolleen baandiin warri sochiidhaa hedduutu jira jechuudha. Mee natti himi, waa'ee Daraartuu Roobaa wajjin iddoo bilisummaa keessas walii wajjin turtanii, namoonni baay'een kanatti weellisaa turte wajjin sibiraati amma kufaniiru, ati garuu lubbuun jirtaa. Mee gara dudduubaatti deebi'eeti waa'ee Daraartuu faa sana nu yaadachiisa amma tokko. Daraartuun isii qofaa miti, kuullaniinis guyyaa san kuftee, leensaanis guyyaa san kuftee, hedduutu jira. Warreen guyyaa san booji'amanii harka diinaatii bahan, battalumatti harka diinaatii bahanii fi ka eegas hidhamanii bahanis har'a kan lubbuun jiran ni jiranii. Oromiyaadhaa fi Gammachiiftuu Urfooti. Isaan ani hogguu lolli san ta'u amna sa'aa takkaatiin irraa jira. Anaa fi Hirphaa Gaanfureetii fi Biqilaan Naatolii, ijoolleen hedduudha. Warreen gaazexeessootaati Naatoliin kunii fi ammas gurbaa tokko kan biroo waliin jirra. Amna sa'aa takkaa oduu jirru lolli san irratti ta'ee wareegamni isaanii akkanaan ta'e. Eessarratti wareegaman? Baale keessatti. Baale keessatti. Battaluma wareegamanii? Battalumatti wareegamanii. Dhaqxanii lafa arguu dandeessaniittu, fudhattaniittu, awwaaltaniittu? Dhaynee naannoo sana hogguu geenyu reefka isaanii dhufnee ati akkatti awwaallanettu awwaallanni. Awwaallattaniittu. Dachaasaa Bunee fa'aa beektaa? Dachaasaa Bunee? Dachaasaa Bunee ka Daaroo Labuu baanta? Ee, beeka. Kan waliin sirba waa'ee goototaa tokko waliin barreessitan. Inni kufe, har'a addunyaarra hin jiru. Inni sin kufe? Mee sirba isaa wajjin barreessite sana na yaadachiise, sirba tokko waa'ee gootota kufanii. Yaadadhaa jaallan kufanii bilisummaaf if godhanii, kabajaa biyyaa fi sabaa dhiigaan seenaa ceehaaranii, karaa bilisummaa dhugaa boba'anii nuuf ibsanii, boba'anii nuuf ibsanii. Gootaan kaleessaa fi har'a falmattooti bilisummaa Oromoo yaadatu qabna if qodhaanii walabummaa. Lubbuun namootuu qixxumaa tallagoon qabaanne humaa, isaanis finnee namaati jibbaniiti haddaa gabrummaa yaadachuudhaan nurraa jira qabsoodhaan buunee faanarraa. Jaallan kufanii Elemoo Qilxuufaa roorroo haala gaadiddaadhaaf kan lubbuu fi wareeganii yaadachuudhaan nurra jira. Oromoo xiqqaa guddaanii sabni koo dhiiraa dhalaanii. Yarirooga kabalaaraan akkamii oytulukuni. Yarirooga kabalaaraan akkamii oytulukuni. Isaanis lubbuun jibbine yeroo haala gaadinnaani. Isaanis lubbuun jibbine yeroo haala gaadinnaani. Sirba kana keessatti maqaa Taaddasaa Birruu faa, maqaa Elemoo Qilxuu faa hin waamta turte, hin kaasta turte. Booda immoo ilmi Taaddasaa Birruu dhufee si dubbisee jennaanii Jijjiire. Walaloo kana jijjiirtan jedhan Abdii Qophee faa wajjin. Abdii Qopheetu jijjiire. Mee maal siin jedhe ilmi Taaddasaa Birruu? Mucaan afaan Amaaraa malee hin beeku. Gurbaa tokkotu jira ka Taaddasaa Birruu ka Carcarii dhalate. Innis namni hin beeku amma. Isa kana waliif fidan. Ijoollee isaa kunis obboleessa keetii jedhanii wal barsiisan Odaa Bultum irratti. Hogguun an sirba kana sirbu natti dhufe. Elemoo Taaddasaa Birruunna Elemoo Qilxuu ብቻ ነው እንደ መስዋዕትነት ለኦሮሞ የከፈለው ናን jee. Isuma ta'eedha. Isumaan naan jee. Wanni kun mataa kiyya na tuqe. Nutis wanni jennuufi horii huu tokkoo alaa galcha namuma jalqabaaf waa godhe namuma beekamaa tokko tokko kaafna malee hunda kaafnee hin dandeenyu. Oromoon caphiinsa gadaarraa kaaftee ilaa hanga amma naaf ati hojii jirru kanatti dhumaa jirti. Jennaaniin Abdii Qopheetti himee jijjiire Abdii. Abdii Qopheetu wajjin taatanii sirba kana gara goototaatti jijjiirtan jechuudha. Jijjiirre. Abdii Qophee wajjin akkamiin wal bartan, walii wajjin guddattanii? Abdii Qophee seenaa isaatiin beeka malee waliin hin guddanne. Yeroon Alii Shabboo faa bira gartee Aadamaa Ruunfaa bira Dirra Dhawaa Buukadiir Sa'iffaa wajji bira Haloo Daawwee faa bira dhaqe sirba baasuudhaaf. Hogguun isaan bira dhaquun Abdii Qophee arge. Yeroon san yeroo dheeraadha. Eegas ammoo 93 haalli adda addaa kan na mudateen gama Finfinnee dhufeen. Gama Finfinnee dhufee achitti wal garreetiin achitti waan kana itti himnaan waliin jijjiirre. Sirbi jalqabaa dhugaadha. Yaadadhaa jaallan kufanii ja'a. Yaadadhaa jaallan kufanii kakka Taaddasaa Birruufaa akka Elemoo Qilxuufaa roorroo haala gaadiddaadhaaf kan lubbuu fi wareeganii yaadachuudhaan nurra jira. Oromoo xiqqaa guddaanii sabni koo dhiiraa dhalaanii. Ka jalqabaa kana kan karee fujee kana. Chaartarri diigamee bara 1992 booda erga chaartara keessaa ba'amee booda egaa isin ittuma fuftanii baandiin bilisummaa tureera. Boodarra immoo bara 1999 haala baay'ee yaaddessaa ati jettu keessatti sirba ta'e tokko sirbitee turte, anuufan shakka kan jedhu. Sirba sanii anaaf seenaa guddaadha. Isa naa kaasi. Inni kuni Oromoon waan jette hogguu maqmaaqtu ilmi abbaa fakkaata moo bara fakkaataa jetti. Waan santu na mudate. Waraana bilisummaa Oromoo keessatti ani waraanallee miti jinfuudha. Waan addaa tokko arge. Waan har'aan tana sadarkaa kana gartee Oromoo adda xiqqisho. Eeyyee, yeroon sun yeroo hamtuu ture. Yeroo hamtuudha. Gaafas eegalamte wanni har'a dhalate tun. Eeyyee. Gaafas eegalamte. Akkaan itti dubbadhu hogguun dadhabu sirbaaniin firraa hiike. Mee sirba sana uummata yaadachiisiiti, sirbi kun kana ture jedhiiti itti deebina. Sirbaaniin firraa hiike an. Sirbi akkana jedha. Fira koo yommuun ilaalu isa gaaraa dakaa kan hin wajjin ture yommuun dhabu bakka. Garuu ilma namaa yaadni akka akka isin akkam jettan ani fuuniin shakkaa. Gareen qaama kootiis kanattumsuun harka. Tanaaf mataa koos hin amanne shakka. Osoo tokkoomtanii marti bakka takka an silaa fe'ame hin arku daadarka. Firri anaan foonii ka aanaa hundarra xiqqaa badiisaatu laal yakkee darara. Cinaanis bitame alagaa fi'ataa hunda waan hamadhu xannachaatu jira. Fira koo yommuun ilaalu isa gaaraa dakaa warraa wajjin ture yommuun dhabu bakka. Garuu ilma namaa yaadni akka akka isin akkam jettan ani fuuniin shakkaa. Jeetiin firraa hiikee sirba kana saansuuraaf hogguun dhiyeessu maaliif shakkitee naan jedhan. Jalgalaa saadhaa fi abbaa caalaa lataatii fi bultumii ani fuuniin shakka kajuu mata dureen itti kennan. Jennaan maaliif shakkitee jedhan. San booda ilmaan hogguun itti dhiyeessu akka sirbu na godhan. Kan birootis ni jira. Kan guyyaa tokko mul'ata fuulli dhokatee. Sakana jabaan tokko ammas. Nan beeka. Sirbi kuni sirbi kun lamaan na biratti bakka guddaa naa qaba. Akka abbaan ilma waa dhaalchisu ilma waa lafa kaa'u an akkasitti ilaala, qabeenyaas ta'uu baatu anaaf qabeenya garuu. Ilmi kiyyaas ni fudhata jeetii laala. Mee maal jedha guyyaa tokko mul'ata fuulli dhokatee? Akkasittiin qopheesse duraan. Hogguun haqaatu dhokatee cubbuun daboolame. Haqaatu dhokatee cubbuun daboolame. Guy tokko mul'ata bar fuulli dhokatee. Hagoogame nafuu namni dhugaa dhabe. Jeetiin deesse fuulli dhokate kun maalii jedhan. Nin jijjiire ammata duree fi ilmaanii nin dabarse kanaas saansura isaa. Yeroo sana egaa saansurriin jira ture jechuudha. Maaliif jennaan nuti wanni afaan namaatii bahee hin deebi'u. Oromoon waan jettu lubbuun duutee fi wanni afaan namaatii bahee as hin deebi'u. Kanaaf malee rakkoon jiraateeti. Rakkoo biraan jiraatee. Rakkoon biraan jiraate. Uummataafis yaadama. Uummataafis ni yaadama, jecha afaan keetii bahu ka diinni itti faayidaa ufaatu jira. Akkas akkas taaneef malee. Saansurriis akka kan abbaa hirree sana miti. Abbaa hirree kanaa achi keessa lakkee. Abbaa hirree kanaa kuni. Maaliif isiniin arga yeroo isin bilisummaadhaan akka barbaaddanitti weellistanan arga sababa ta'eef wanni. Kanaaf jijjiiree akaatu dhokatee cubbuun daboolame. Dimokiraasii sobaan namaatti qoosame. Qabeenya Oromoo magaalee guurame. Kanaaf nagaan dhibee uummanni goolame. Mikaa'el Booran nama juutu walaloo kanaas waa xiqqoo baan keessaa qaba malee irra guddaan tasaati. Eessa turte yeroos? Ogus Magdishoo. Magdishoo turte. Abbaan caalaa faas bultuun biyyoo faas achuma turani. Achuma turre galgalaa saafaa waliin. Boodarra Eertiraatti ce'ame. Ati Eertiraa dhaqxeettaa? Lakke hin deemne. Ani hin deemne. Yeroo tokko tokko walaloo kee kana gaafan ilaalu keessumaa anuu of hin shakkaa. Sabatti waa himuu yaadda, wanta rakkoo keessa jirtu, rakkoo mudachaa jiru walaloodhaan qabdee, barreeffamaan qabdee, wayiin qabdee. Namoonni aartii akka kanadha yeroo baay'ee kallattiidhaan gadi ba'anii haasa'uudhaaf uummata diigama, uummata kana ta'a jedhanii yaadda'u sababa ta'ee fi bira qabanii uummati yoo galeef jedhanii himu. Garuu uummati hin hubataa? Ergaa kee kana sii hubataa? Uummanni Oromoodhaa akka gaariitti hubata. Maaliif hubata seete? Oromoon yoo dikee gadhiisee saadaa fi gadi hin dhiisu. Bakkuma fedhe yoo jiraate. Akka xannachaatee keessuma jirti. Waan wanni san je'amuuf ni beekan. Rakkoon akkanaa jiraachuu yoo Kallattiin beekuu baatanis ni tilmaamanii jechuudha. Rakkoo akkanaa jira jedhanii. Kanaaf ati immoo hogguu gartee waan san walliftu rakkoon san akka hiikkattuuf wallifta. Maaliif jennaani nama waa hatu tokko yoonif gartee diide deemte qe'ee teetii fi ooyiruu tee hunda isa dhiifatta. Naa eegi jetteen hina ture namni akka hattuun isa ta'uu ni beektami. Hinatu. Abbaan waan san balleessu dafee deebi'an irra dhaqqabanii ji'eetiif shakkee deebi'a. Kanaaf ati bakka gaariidha sirbiin kalamaan kana akka biraattiin. Boodarraa yoom gara biyya ambaa kanatti baate? Achirraa 2000 karaa Keeniyaadhaa dhufe. Wama sirbaa lamaan kana na sirbisiisee gamana na baase. Keeniyaa dhufte. Mee jireenya kee Keeniyaan amma tokko? Keeniyaa keessa jireenya hadu'ee ol hajiruu gad saniin jiraachaa ture. Qabriin na bal'atteetiin keessa deemaa ture. Qabrii bal'ate maleessaa jireenyuma nama. Jireenyaa miti. Jiru jechuunis hin ta'u gaa. Lubbuuwwan keessa jirtuuf. Amma Kaanaadaan jiraa jette gara Kaanaadaa yoom baate? Gara Kaanaadaa 2005 bahe. Isa sana dura Keeniyaa ma jiraatta turte? Keeniyumaan jiraachaa ture. Kaanaadaan akkam jaallattee? Kaanaadaan bareedduudha. Abbaa jaarrateef. Anis keessa jiraachaatiin jira. Sirba kee tokko hidhaa fi ukkaamsaan Oromoo jabaatee roorroon caaltee sadarkaa dabaltee kan jedhu tokko. Maaliif haala sana keessatti of argaatti jirra uummanni Oromoo bara ati sirba kana baafattee caalaattuu yeroo ammaa haala kana keessatti kan inni of argaatti jiru. Sirba kana suutee bareentootii wajjin dalayne Finfinnee osoo hin jiru. Wallisaan tokko ni raaga jetti Oromoon. Nuti immoo waan raayinu rabbuma afaan nu ka'a malee. Yeroo san keessatti haalli hammaataa dhufe. Hammaataa hogguu dhufu nu barbaada eegalan. Namni hidhamuu eegale ajjeefamuu eegale. Kanaaf eegaan achi kanarraa hin sirba sana gartee dalaguu dide ukkaamsaa fi hidhaan Oromoo jaba. Ukkaamsaa fi hidhaan Oromoo jabaattee roorroo roorroo caaltee sadarkaa dabartee maa ustan maa calliftarree qabsoo malee falli biraanuma hin jirree. Qabrii nama jiru kaampiileetti hidhamanii qabsoo dhedheessaa fi toollaay zuwaayii fi ursoo aduun guyyaa boruu faraqa isaan keessummeessuun ooltu tokkoon dagaatina waan wayyaan irraa hawwattu ukkaamsaa fi hidhaan Oromoo jabaattee roorroon dachaa taatee sadarkaa dabarte. Maa ustan maa calliftarree qabsoo malee falli biraanuma hin jirree. Akkana jaa sirbi. Har'a uummanni Oromoo matumaayyuu immoo jireenyi isaa ursoo fi xollaay deebi'ee dagaagee daraaree uummata Oromoo hedduu keessummeessaa jira. Hedduu keessa jira har'as. Gubbaan hoteelaa jalli mana hidhaa Oromoo ta'e. Kun immoo akkasi. Diidaan diidaan fuulli dimokiraasii cidaa duubaa hidhaa. Heera mootummaa abbaa irreedhaa ka sirna wadaa'ii qoomaa karra nurra jiru kana dimokiraasii jedhama. Oromoof dimokiraasiin aadaadha. Abbaan dimokiraasii Oromoodha. Yoo abbaan if tuffatuu baate yoo seenaa isaa beeke. Kanaaf hogguun laaluu dimokiraasiin jaraa kun durrisii cidha. Duubni mana hidhaadhaati. Kanaaf hin qopheessee jechuudha. Mee yeedaloodhaan sagalee keetiin nuu jedhame. Diidaa diidaa Oromoo diidaa dimokiraasii durri cidhaa duubniidha. Diidaa diidaa Oromoo diidaa dimokiraasii durri cidhaa duubniidha. Ajjechamaa hayyamanii hukkaamsaamaa deeyfatanii. Ajjechamaa hayyamanii hukkaamsaamaa deeyfatanii. Dimokiraasii isa beekanii gadaa isii yoom bulanii. Diida diida Oromoo diida dimokiraasii durri cidhaa duubniidha. Kanaafin sirbe dimokiraasii isaan maqaaf ka'an. Uummanni Oromoo akka hubatu dimokiraasii akka hin ta'in tanaaf sirbi kun wanni qophaa'eef. Jiru haala sochii biyya sana keessatti akkas raafamaa jiru keessatti sirba kee tokko yeroon dhaggeeffadhu uummanni kun waa'ee isaanii maal jedhu isa jedhutu natti dhaga'ama. Barbadaa dibanii sabaaf sablammootaaf kan jedhu. Sirbi san amma dura hin baane. Raayyaa abbaa duraatii wajjin sirba kana qopheessine. Barbadaan dhaabne sabaaf sablammootaa dibe. Bar tokko aduun oolu dheqee aduwaallee gubee. Aduwaallee gubee. Isaanii goolee hafarsee moo jigira oomaan nu dhibee. Amma maa'uu dalagamaa jira sirbi. Sirba sana uummataaf yoom gadhiifta? Sirba kanaa fi kabirootis ni jira. Kan ammaan tana gartee barsiisaan Ahmadeen naa dalagaa jiruutu jira. Gubbaan kal'oo hoolaa keessa isaa jeedalloo. Firraa eegi qeyroo ka jiru. Qeyroodhaaf hin qopheesse. Sirba qeyroo kana hogguun jiru. Xiqqishoon seenaa wayii tuqa yoo gaafii teetirraa illee ala ta'e yoo naa ajjamte. Bara dheeraadha. Bara dheeraadha. Qeyroo guyyaan je'ame har'aa miti. Warree walleessan walliseen xiqqishoorraa sii tuqa seenaadha. Hijaan gufuu galanni sireedha jedhani. Namni sirba qeyroo dura sirbe Sheemaa Marrashaad Sheemaa Marrashaad Rabbi rahmataa godhuufi tokkoffaan isa. Lammaffaan Birkii jedhama magaalaa Galamsoo jira. Sadaffaan Gaaddisaa Abdullaahiiti. Kan as jiru. Afraffaan Aadam Haaruuni. Gaafa jaalala hidhe qeeyroon qabdee akka mana murtii dhiyeessituuf ka sirbe. Inni isaan jaalala se'a malee namni inni dubbiin waan birooti keessisii xiilloo. Qolli isaa. Shanaffaan Abdullaa Jirmaati. Warri Booranaa dhalutti beeke malee waan san hin beeyne. Kanaaf kan ammaan tanarraa maayyiidha. Ijoollee hawwisoo waraana bilisummaa Oromoodhaa ta ammaan tanaatiitu sirbe. Yaa qeyroo, yaa qeyroo, yaa qeyroo, ka'ii saba keerraa kaasirooroo. Jee warra amma sirbee jira. Warreen sirba qeyroo kana sirban sanii jechuudha. Qeyroon dhaafiin qopheesse sirba kana. Gubbaan kalloo hoolaa keessi isaa jeedalloo. Hin dagamin sindagin firraa eegi qeyroo. Hin dagamin sindagin firraa eegi qeyroo. Jeedalloo kalloo hoolaa haguuggattu. Kan si fakkaatteessi keessatti. Eegi si fakkaatteessi keessa jirtu. Waa hedduu qaba dalagamu jira ammaan tana kun. Kun dalagamu jira. Ofii kee barreeffatta hunda isaanii? Niin barreessaa amma mata duree jeedalloo gubbaan isaa gubbaan kalloo hoolaa keessa isaa jeedalloo ka jiru anaatu itti kenne. Kan biroo immoo gartee kalloo loonii taatee marateen deemu lafa. Abbaan shiraa kufee abbaan haqaatti hafaa. Isa barsiisaa Ahmadeetu naa qopheessaa jira. Yoomiyyuu haa ta'u abbaan shiraa inuma deema. Abbaan shiraa ni deema. Dheerachuu mala. Kalloo loonii taatee Oromiyaa marateen deemuu lafa. Abbaan shiraa kufee abbaan haqaa itti hafaa. Kana amma dalaguttiin jira. Yoom gadhiista? Rabbumaa beekaa waan tokkootu jira. Magaalaan akka manaa dhaammatan natti ta'uu diddi. Eegaan biyya alaa kana dhufe Oromoo shaniin arge. Oromoo karaa takka ji, ta garaa lama ji, ta gaaraa sadii ji, ta haqaa afur ji, baqataa fi baqaqaa tokkuma godhi shanan kanatti hin Irra dhufe. naa deebi'i shanan isaanii. Oromoo shanan Oromoo karaa Karaa. ta garaa Ka garaa. ka garaadhaa ka garaa bule Eeyyee. ka haqaa ka baqa ka haqaa Ka haqaa. ka gaaraa Ka gaaraa. baqataa fi baqaqaa tokkuma godhi shanan kanatti hin dhufe. Baqaqaa fi baqataa tokko godhi shanan kanatti dhufte. Shanan kanatti hin dhufe. Anis hogguu kana maaliin godha jeetiin allaattii barartuu duutii lafuma aaqilaa fi yaada kiyya jijjiiree aaqilaa fi gowwaaf walqixa yaaduu eegale. Baalagee fi nama naamusa qabuufis walqixaan yaaduu eegale. Taajiraa fi sooreessaa fi miskiinaafis walqixa yaaduu eegale. Kanaatu akka magaalaan akka manaa dhaammatan natti ta'uu didi. Kana gidduutti ati of hin dhabne? Ani ifiin dhabee if barbaadaatiin jira. Garuu guyyaan bade halkan hin banne ifiin arka. Guyyaan isaa dhihoodhaa rabbiitu beeka gaafaa waan kana gadhiisu. Mee erga kana naa jalqabdeeti amma ta'e tokko kanarraa haasofnuuti. Egaa Oromoonni biyya keessa jiru inni mirgi isaa jallate, inni mirgi isaa sarbame, inni lubbuu ijoollee isaatii wareega baasaatti jiru biyya keessaati si'a tokko tokko as millatee nu ilaala. Nummoo haala kana keessatti Oromoo shan argaatti jirra. Haala kana mee araarsiiti Oromoof maal jetta? Heerri Oromoodhaa waan jiru ilma namaa waa shan qofaan wal dhabsiisaa jira. Waa shan irratti wal dhabaa jira. Lafaaf wal dhaba jira tokko. Lafee wal dhaba jira lama. Bifaaf wal dhaba jira sadii. Sammuu wal dhaba jira afuri. Sa'oo wal dhaba jira. Sa'oo jechuun qabeenya. Gaafadheetiin jira bakka dhaaba siyaasaa dhaqee. Akka midheen gadda maali shanan kana keessaa wal dhibbiin teessan bakka tam jirti jennaan tasammuuti naan jedhanii deebii harkadheetiin jira. Kanaaf ammaan tana rakkoon tun waanuma lama akkatti walii araarsan. Nama aaree fi nama hinaafe bakka san jirti. Heera nama hinaafeetii fi heera nama aaree heerri isaa lafa jira tana hogguu heera gadaa keessa seenuun sii tuqa. Sila yeroo haasofnu gungummee Alaan ala. Alaan ala. Baannata. Baannata. Dhaammata. Dhaammata wanta jettu tokko kaastee turte qabadheen ture asirratti. Haga abbaan ilma jaallatu, ilmi abbaan jaallatu, hanga hayyuun lammii jaallatu, lammiin hayyuun jaallatu waan jettu tokko qabda. Sun maal keessatti ramadda? Mirrigaadha. Mirriga. Mirriga. Mirrigaan kun alaan alaa fi gungummii fi dhaammataa fi baannataa fi dhaammata if keessaa qaba. Heerri Oromoo tokkuma heerri karaa goorooti aadaan goorannoodha. Oromoon bahaa dhiyaata kaabaa kibbaa waan kana ni hubatti. Kanaaf abbaan ilmaan waan jiru na dhaaltaa ja'an anaas si dura du'a jechuudha. Ilmi immoo waan san hin beeku. Haga dhiirti jaartii jaalattu ati ilma dhiiraati haga dubartii jaalattu sii beeka. Kanaaf dubartiin ammoo haga dhiirti isii jaalattu hin jaalattu. Numa jaalatti hin beeytu. Guyyaa isiin deeyse jaalalti duraan 50 gubbaa jirtu 100 seenti. Isii guyyaa san shakkiin seenti. Kana galma qaalluutti barsiisaadhaati Oromoo as geesse. Hanga gadaan Oromoodhaa hin caphinitti. Kanaaf ammaan tana heddummina jaalalaan beeytu. Dhaloonni irra jiru kun Oromoon taanni beeyti. Wal barsiisuudhaaf ammoo sirni wadaa'ii qoomaa hin hayyamneef Oromoodha. Aadaa isaa dhaalchisaatii fi heera isaa dhaalchisaa jira. Kanaaf tanaaf ja'an hogguu dubbiin dhibdu. Haga abbaan ilma jaalatu ilmi abbaan jaalatu. Haga jaarsi jaartii jaalatu jaartiin jaarsan jaalattu. Haga hayyuun lammii fi jaalatu lammiin hayyuun jaalattu. Garuu kafoon dirraa walumaan jirra jedhan. Kanaafan kaase qabxii amma irraa haasofte kana garuu akka foon dirraa walumaan jirra isa jedhu. Isaafan kaase Oromoo shan argis asitti ka biyyaas akka sanaa ta'u garuu akkuma jette akka foon dirraa walumaan jirra. Walumaan jirra. Akkamiin wal gorfatan? Akkatti wal gorfatani guyyaa hamtuudhaa walirra amma mee ilaali. Uummanni kunis galata qabaa bar shananummaan kunu. Ilmi namaa hamaan qabuu jette Oromoon harreellee afaan namaa qabu. Kanaaf bakka wal geessu nuyi qabna. Bakka wal geessu nu hin qabnu. Shananuma kanaawu. Ka dhugaa Oromoo haqaatii as keessa jira. Oromoo gaaraatii as keessa jira. Ka Oromoo jecha gaara seeni. Dubbiin bar bakka san jirti. Kanaaf nama hinaafee fi nama aare heerri isaanii achi dhuma. Laal amma fudhadhume Oromoon biyya alaa biyya ambaa jirtu tun galata gurguddaa qabdi. Maaliif jennaan ilmi namaa ka galata dhabeen jiru. Haa xiqqaattu haa guddattu. Sagalee takkaan lafaa ka'aniiti ummata biyya jiru sanii addunyaa dhageessisan. Guyyaa san walirraa nafte Oromoon. Tokko. Gaafa gartee ummata Oromoo miidhamte tana namni gartee harka keessan kaateen hin jiru. Yoo oota daalattii taate malee oota gurraattii ka ta'e ka birmaduu irree heenaa ta'e warra biyya dhume sanii harka keessa kaatuun oolle. Kanaafuu tanaafi Garuu kafoon dirraa walumaan jirraa jetteen Oromoon. Garuu oona daalatti ka jette. Oota daalattiidha. Oota daalatti. Oota daalatti jechuuni. Isheetu na tuqe. Oota daalattiidha jechuuni. Namuma afaan Oromoo beeku. Ka heeraaf seera Oromoo beeku. Ka Oromoo keessa dhalatee guddate. Ka nuti qal'aa isaanii furdifne. Ka nuti xiqqaa isaanii guddifne. Har'a nu miidhu jiru oota daalattiidha. Oota gurraattii jechuun dhaloota. Birmaduu irree heenaa jechuun dhaloota. Hogguu kana jennu siiqqee dhawataatiin nama dhalate jechuudha. Siiqqee dhawataa beektaa? Siiqqee dhawataa jechuun nikaadhaan nama halaaliin dhalate jechuudha. Namas ilma siiqqee dhalataatiin dhalate birmaduu irree heenaa jeniin oota gurraattii. Ammoo gaa Oromoo keessa hin jiru eega sirni wataa qoomaa dhufe waa hedduun nu dhufe yoo dhalatees ilmi gartee karaa biraatiin dhufe oota daalatti ilma addaa jettee yaamti jahan ilmaa keessaa Oromoon. Amma yeroon taasise wajjin haasa'u weellistoota saba biraan yaadaa haasa'aatti jira. Weellistoota saba biraan yaada haasa'aatti jira yeroon siin jedhu akka hiriyyummaattis akka walitti siqeenyaattis baay'ee isaanii nan beeka. Teessee ammannaa kaatee wajjin haasofteeti nama biraatu sirba barreessee laataa fi sirba sana waltajjiirra ba'anii dhaqanii sirbuu tarii akkaataa sirba sanaa maal akka inni ta'e beeku malee seenaa biyya sanaa seenaa keessaa dhufan sana akka kana calalanii akka gaariitti si seenessuu namoota danda'amne heddumminni isaanii. Artiistonni Oromoo, weellistoonni Oromoo garuu isin namoota weelluu sana qofaa uummata biraan ittiin bu'aarsuuf jettanii weellistan osoo hin taane isin mana kitaabaati jechuu nan danda'a. Fakkeenyaaf hedduun weellistoonni hedduun dirree irratti kufan kan mootummaatu ajjeese akka uummata Oromoo weellistoota isaa kan dhabe hin jiru. Fakkeenya kaasuu dandeenya namoota Usmaayoo Muusaa fa'a. Eebbisaa Addunyaa fa'a. Eebbisaa Addunyaa fa'a. Jireenya ayyaanaa har'aan tana ka jiruu ol ka du'ee gad jiru. Isaan kana keessaati eenyu fa'aa wajjin walitti siqxa turte eenyu fa'aa wajjin qaamaan wal beekte eenyu fa'aa wajjin hojjette. Isaan hundaa waliin hin ture. Usmaayyoo wajjin turte. Usmaayyoo fi eebbisaadhaa fi jireenya ayyaanaatis waliin hin ture. Mee isaan kana sadan yeroo wajjin turte naa kaasi mee amma ta'e tokko nu yaadachiisi. Walliftoota akkaan itti ilaaluun qaban akka callaatti goota warraan gootummaa kennuufii jira warraan gootummaa fi hayyummaa kennuufii jira sun kennaa rabbiiti ani hin kennineef. Si galee yoo fudhanne amma warra aadaa fi hoodaa fi laguu fi safuu waliin beekuutu jira. Kun immoo ergaa dabarsuu danda'a. Hayyoomina qabaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf nama tokko siitu qalaal walaloo nugusa yadaloo tokkoon siitu Kadiir Sa'iid hayyummaas akkasuma qaba. Amma gaa yoo fudhanne hangafootuma keenya irraa fudhannu Wasanoo Diidootii fi Alii Birraa isaan kun hayyoota gootummaas qaban Aadam Haaruun fa'aa Gaaddisaa Abdullaahii fa'aa Hayyuub Abuubakar fa'aa akkanaa hedduu jira. Umar Suleeyimaan fa'aa fakkeenyaaf amma ergaa isaaniirraa walliftoota Oromoo hedduu waan hubattuu qabda. An xiqqishumaan akka qubasiitti laadhe malee. Isaan kun hundinuu qooda mataa isaanii qaban. Oromoo uumama Oromoo kana keessaa hoo Oromoo rabbiin waan addaa kenneef. Maaliif jennaan uummata haqa dhaqaa eegu. Ha xiqqaan isaanii hin guddanne, ha guddaan isaanii hin dubbanne. Waan ijaan agarru, ta ijaan hin agarre, ta qaban hin xiin, ta muran hin dhiineef haqa eeyti Oromoon. Walliftoonni Oromoo ummata kanaatu isaan hore. Si galee garaan haadhaa saara buqqeeti tanaafiin hundinuu hanga maayijii ilma xiqqishaa irraa maayijii har'a sirbuutti ergaa qoonni inni Oromoodhaaf dabarse aadaan akka hin banne ilmi namaa addunyaa tanarra waa sadiin beekama. Afaan tokko qabaachuu, aadaa takka qabaachuu fi biyya takka ta maqaa isaatiin yaamamtu qabaachuudha. Kana keessatti qoonni walliftoonni Oromoo dhiiraa dhalaadhaan godhan guddaadha. Ammoo akkaataa qabaa jechuudha. Akkuma gootummaa fi hayyummaa, arjummaa sadeen kana qaba. Looyinummaa fi dooyinummaa hin qabdu. Walliftoonni Oromoodha. Hin qaban. Oromoonis hin qabdu. Horii hedduu keessaa qabeellaan hin dhabamu. Haa ta'u gartee walliftoota keessatti haga ammaan agarre. Waa sadeenni qabanii jechuudha. Hayyummaa, gootummaa, arjummaa. Warra wareegamee jira reefa akka ati reefummaa na gaafattu kan. Isaan kana hunda wajjiniin ture. Usmaayyoo fi Eebbisaa Addunyaatii fi jireenyaas waliin turree jechuudha Finfinnee keessa. Ansan booda isaan dhiiseetiin gara ganda kheyriin aruuzatti baatee deebi'e. Jinfuudha waan jinfuun beeyta waraanni jinfuun malee yoo waraana saniifiin gamas deebi'een. Callaa Carcar fuudhee maatii qaba? Fuudheetiin maatii qaba. Ijoollee 3 hin qaba. Tarabbiiti. Haati warraa kiyyaa amala 6 qabdi. Ani immoo amala 5 qabaa jetta. Maaf amala 6 isheen qabaatte ati amala 6 isheen qabaatte naan ati amala 5 qabaatte amala 1 isheen eessaa fidde? Amma laale Oromoon aadaa qabdi jeereef fuudhaafis aadaa qabdi heera qabdi. Waan addunyaa tanarraa jibbitu wal gaafatti. Sun warra dursani nuu miti amma nuti beeytaa soddaan keenya feesbuukii. Si galee amma gaa duriif Oromoon maal gooti? Ni baratti ijoolleen intalti dubraatii fi ilmi dhiiraatis galma qaalluutti. Barataadhaan dhufanii hogguu bantii duuffatte. Intalti haadha bira deebiti. Akkaataa bultiitis achi bartii jechuudha. Amala wal gaafatan dura. Waan jaalattuuf waan addunyaarraa jibbituu fi waan addunyaarraa jaalattu wal gaafatan. Intalti takka gurbaa tokko heerumuudhaaf gurbaan waa 3 4 qabaachuu qaba. Tokko intala dubraatii wajjiin deemee horii bulchaa tiisee kanaan laalti. Deemee adabsee bosonuu adabsee nyaatee 2. 3ffaa dubartii ni kabaja. 4ffaa dubbii heeraa fi seeraa baree hanqa kanaan madaalama. 4 mucha isaa ijaajaniin. Ta'ammaan tanaa kanan laalan aboo intalti ni bareeddi honkoonni isii kana dhaabbata kanniisi daraaraa guuree ce'u funyaan isii gufatee du'a aboo tun shanyiirimaa gara kadhatanii suurata lufluuf jedhan ammoo ana hogguun fuudhu isii amala kee lafa naa kaayee waan arran dubbanne tabaruun callifne tanaaf isii wal dichisiiftuu jeetiin gaafadhe. Haadha warraa kee. Haadha warraa kiyyaa gaafadhe. Gaafannaan amalli jahaffaadha shanaf amalli isii shanaffaatii fi kiyya wal ta'e ka jahaffaa waliin taane. Akkatti waliin tahin ka jahaffaadhaa hinaaffaadha. Hinaaffaa tana ani hogguun gadaa keessa baradhu Hassan Oroobiyyoo hogguu na barsiisu hinaaffaa lamuma qofa. Ta guddina haamtuu fi tan guddina ittiin sidheeytu. Jaartiin tiyya amma ta hinaaftu tami. Ka guddina yaamtu. Ka guddina haamtu san hinaafti. Maaliif jennaan an nama wallisaa waan ta'eef hogguu wajjin haasofnu gaamma an nama wajji jiraachuu hin dandeessu haa walirraa oolluu hin jeen. Ani immoo nama wallisu nama na fuudhanii naan deeman bakka namni wal ajjeese deemeetiin nama walitti araarsa. Ji'a 2 3 tureetiin deebi'a hunoo ijoollummaa tiyyan agarta ganda tokko wajji dhalanne yoonif gartee kanaaf kan hinaaftu taate jiruutii jaabbadaa ammaas namni jaartii fuudhee hiike sadarkaa 3 gabbu'a heera Oromootti. Hin filamu, hin filu, bakka walgahii dhaqee dhaggeeffata sokkituu hin galchu jaarsaa jaartii wal lolte walitti araarsuu hin danda'u heera Oromoo keessatti. Kan akkana mudanne amma walirraa oollu jennaan hayyeeni naafuu kajaaffaadhaa dhiisee jette. Akkasii wal fuune jiinii waan halkaniin dhabu gaarriin godaanu guyyaa kaan magaalaa miicataa dhaqee hogguun awwallisu intalti amma heerumte ta jaarsaa wajjin kursii gubbaa teessu hogguun awwallisu lafaa kaatee dahaba jaarsi aruuzaa bitee fuuteen akkeesse. Jaartii tiyya bakki tun guduunfame. Ani odoo wallisuutiin jaartii tiyya laala akkamiin taaree eessatti hin galle. Hogguun walleerraa bu'u dafeetumaan deebisee miciyyoo dhiifama gaafadhe. Achumatti. Achumatti ee tana badhaafte galatoomii ulfaadhu jeeni. An amma sirbatti hin deebine san booda. Utuun argin amalli inni ja'affaa sun. Asirra dhufee bahe. Addarratti. Kanaafi amala ja'affaadhaa san isiirratti arkee is kasiidhaa amala ja'affaa ta'uu isiidhaa kanaatu na arkisiise. Ka duraan dhiise jettee sin dhiifne. Wanni garii dhiisuu ni danda'anii garii dhiisuu hin danda'an. Hinaaffaan ammoo guddinatti nama dheeytu. Har'aan tana mee guddina laale. Teknooloojii jedhaniimi. Teknooloojiin tun abbaa bara. Jaartiin isaa mankoraakori. Ta fuutee samitti hin deemtu. Saayitalaayitiidhaa fi niitoorkii fi feesbuukii fi hanga gartee gabbu'ee maanta imoo fi vaayibara gahutti ilmaan isaaniiti. Shanyii takka jechuu bara. Isaan kun hundi madda hinaaffaa. Maddi hinaaffaatiis akkasi shanyii qabdii jechuu. Akkuma ilmi namaa shanyii qabu guddinni addunyaa ka teeknooloojii kunis akkuma gartee shanyii qaba warra hore warri kun waliin achi yaamama. Nutis amma shanyii Oromoo jennaami Oromticharraa kaafnee bar akkasi deemnee aadami galchina. Kanaaf hinaaffaanis akkasi qabdii jechuudha. Warra Saamsangiitti hinaafetu Appilii fide. Akkasi. Hinaaffaan laal hinaaffaan tun ammata guddinatti nama dhayitu gaa bu'a fidde gaamma telefoonni kaan fidoo kaan maarree faayidoo fi gartee kudoo teelesi wanni jedhan kun hundi ummatumaan tajaajiluu fidan kun hinaaffaa guddinatti nama dhayitu jechuudha. Kanaan balleessa jiru hinaaffaa guddina haamtuudha. Booda irratti jaartiin tiyyanii amantee dhiifama naan jette anis dhiifamaan godhee fi san booda yoon awwallisees yoo na yaamanii bakka nama walii araarsu dheqees hinaaffaa sanni dhiiftee jechuudha. Amma callaan waltajjii irratti nu weellisaa? Ni weellisa. Egaa jalqaba irratti yeroo jalqabne ani gara Minneapolis kanan dhufe dhimma ani callaan weellisuu dhufee sagantaa qaba jedheenan kanan yaade ati garuu eeyyee sagantaa qaba sagantaan qabu garuu sagantaa weelluu miti gadaan barsiisuu dhufe. Callaa hojii aartiirraa hojii weellisuurraati gara hayyummaa gadaatti maaltu isa fide? Waan inni naanneessituu gadaa keessa tureef jecha wanni Oromoodhaa wanni gadaadhaa barreeffamee lafa hin jiru. Oromoon gaafa gadaan cabe bakka sadii jabeeffatte. Masri deemnee barreeffanna jennaan heerri Oromoo hin katabamu hin barreeffamu ni waga'amaa jee ijoollee aanan dhuguu didde tokko nan waga'an gartee akkasiin as gahe gadaan kun odoon badin. Kanaan uummata Oromoodhaa ani nama baratellee miti nama hubatellee miti nama dhagahe nama waan hin dhageessaniin uummata kiyya dhageessisuu dhufe waan gadaadhaa barsiisuuf wannin irratti hundaa'ee dhufe waajja tan torbaffaadhaa waan dhaaba siyaasaadhaan laala. Tokko Oromoon sirna gadaa keessatti heera hogguu tumattu baqataa akkamis simannaa jettee tumatte. Heera waa sadii baqataadhaaf tumtee lafa keessa. Warar ja'ama, marar ja'ama, carar ja'ama. Kun heera baqataa simatuuf Oromoon tumatte sirna gadaa keessatti. Calla asirratti. Nuyi biyya baqaa keessa jirra. Biyya baqaa keessa yeroo siin jedhu egaa baqataadhaa nuun jedhu nuun immigrants nuun jedhu warra baqatee yookiin godaanee dhufe. Oromoon dur baqataa qaba ture baqataan eessarraatti baqata Oromootti? Isaan heeraaf namni dura lafa kaa'ate Oromoodha. Akka naanneessituun gadaa Oromoo jettutti. Namni kun ollaan keenya Afrikaan kun hundinuu ollaa keenya. Namaatu beelaan itti baqata. Beelaan hoggutti baqate haga biitti ta'e quuftuu qubadhuu ja'an. Yoo odoo beeltirraan bahin bara shan gahe taa'ee ja'an qubadhu. Biittee tana nu wajjin qabdaa jee qubsiisa. Tokko. Lolaanii dhaqa. Hanga biitti ta'e nagaa taatee lolli biyyateetirraa dhaabbatuu qubadhu ja'an. Odoo lolli irraan dhaabbatee yoo bara shan gahe qubadhu jee kanaaf lamaami. Sadaffaan waan dhaan itti dhufa. Siyaasaadhaan. Siyaasaan yeroo sanii gaa namni wal ajjeesuufaan gosaan walitti duulee wal ajjeesuudhaan dhufa. Kana bikka arra dachii boordara jedhaniin kana gartee san qabanii jechuu Oromoon bahaa dhihatti kaabaa kibbatti. Bakka tanarratti dhufee dhufa namni. Bakka sanirratti dabalanii maali rakkoon ta'e jedhaniin. Hogguu nama ajjeesee rakkoon lolaa fidde nama ajjeese ta'e dhibleedha. Dhiblee kana Oromoon fitti hin dhayxu. Dhiblee kana fuuteeti gumaa irraa baaftee deebi'uu feetamoo taa'uu feetaa jettee gaafatte. Kun hogguma san qubsiisanii hogguma san kannaniif seetisiin. Kana koolugaltummaa yookiin immoo akka biyya kanaatti asylum kan jennu. Kana hogguma san kannaniif. Gumaan irraa bahu malee immoo Oromiyaatti hin naqan. Ilmaan Oromootti hin makan. Dhiblee harki dhiigaa ijji imimmaanii waan jedhaniif hin naqan Oromoo keessa hanga gumaa irraa baasanii. Oromoo mootummaan Oromoo ifiif irraa baasa. Ifiif irraa baasee ni deebitamoo ni teessaa gaafata isa filachiisa. Nin ta'a jennaan isa xalayaa hogguma san kennaniif Oromoodhaa gosa takkatti jilba cabsata yoo alagaa ta'e ni moggaasan yoo ka Oromoo ta'e gartee Oromoo dur baddee gamas kuttefaa taatee lakkaawwatee Oromoo gale Oromoon Oromoon moggaaftu jilba walii cabsatti malee. Kanaaf alagaa hogguu ta'e moggaasaniiti akka roorroon irra hin geenye akka inni if hin bir'anne sodaan malee akka jiraatutti gosa galchanii akkasitti qubsiisan. Oromoomsanii Oromoo ta'ee Oromummaa fudhatee wajjin jiraata. Wajjin jiraata. Oromummaan dhaloota Oromoo ta'uu danda'a. Oromoo ta'uu danda'a. Akkasitti taa'aa jechuudha. Kanaan barsiisuudhaaf heerri kun warar ja'amaan siin jee tokkoffaan marar carar kan afraffaa kaniin barsiisuu dhufe torban irbuu samii torban irbuu dachii shanan dhungoo Oromoo fi waa shanta ilma namaa wal dhoorkitu ta Oromoo har'aan tana lagaa fi bakkayyuu wal qoqqooddu tana ta dhaaba siyaasaa walirraa fottoysitee humaa falaxuu dadhabe tana ka fottoqa yoo waa falaxe bareedaadha jala yaana karraa fottoqee fi ka fottoqe kanaas waa shaniin gaafachuu dhufe ergaan tiyya guddoon tana shanan tareefu si hime ilma namaa waa shantu wal dhoorkaa shanan tana keessaa keessan kamii saniin gaafatuudhaa dhufe ammas imala kana gaafachuuf imalarraan jira. Kana kan uummata Oromoo muddee qabee jiru, kan sabni Oromoo biyya keessaas gaafachaa jiru, kan isaan maalitti jirtu jedhanii nu iyyaafatan. Mee isaan kun dhaabbileen siyaasaa kun si hayyamaniiru nu gaafadhu jedhanii. Ani waan hin Oromoo ta'eef dhaqeetumaan gaafadha. Hayyaman gaafadhu Oromoodhaan. Lakki nuun gaafatin nuun hayyamin jedhan waan na hayyamuu didaniif anaa uummata kiyyaa wajji haasawa. Warri kun na hayyame kun na hayyamuu dide jee. Ani yoo gartee waan har'aan tana jiru kana waa shanan nama wal dhoorku kana keessa yoo jiraate kun heera mataa isaa danda'e qaba. Gadaadhaan dhuma. Oromoon waan jettu har'a namni wal hamata lagaan wal hamata lagaan wal balaaleffata. Oromoon waan jettu hogguu mirrigaa gootu diina isii ibsiti mirrigaa keessa alaalalaa fi gungummii fi baannataa fi dhaammata kareefu jennu. Lammii lammiin hamattuu ni hamachiifti malee. Lammii lammiin jibbituu lameen diina dasaa fi diina raroodhaa malee jedhan. Birbirsa kunnee jigee boortee gamaa fottoqe. Birbirsi kunnee jigee boortee gamaa fottoyte. Duraanuu bifaaf duuta ilmayyoo heenni manni qeebuta dhabee jedhan asiis wayii jira. Duuba ammaan tana wanni kana diina raroodhaa jechuun diina har'anu jiru kana. Diinni dasaadhaa diina bahaan dhihaan qubsumaan tiiffatuuf dachii teenya tana gartee fudhachuuf murachuuf Oromoo ajjeesee qabeenya Oromoo saamu akka karaa Anniyyaa akka karaa Mi'eessoo dhihaanis karaa Suudaaniinis karaa Wallootiinis karaa Booranaatiinis karayyuun kun ni araarama. Kun ammoo gumaa kafalee dhiifama gaafatee araarama heera Oromootti. Oromoon hin araaramu hin ji'u namaan. Bakka tana jirti dubbiin. Uummata Oromootiif barumsa kana hundumaan dhaqqabsiisuudhaaf yoomitti kanatti karoorfatte? Bubbule deddeemaatiin jira barsiisaatiin jira Torontooniin dhaqee Hamiltoniin dhaqee Siyaatilniin dhaqee Oregonniin dhaqee. Bakka tana hundatti Oromoon na simattee niin galateeffadha isaan hundaa'u. Kanaaf ammoo warri Oregon hogguun bakka san dhaqu namni adiinis keessa jira. Gaafa waan kana kitaaba kana qopheeftu baajata keenuutu si gargaaraa naan jedhan. Nama tokko Beexiroos jedhanii Oregon keessatti hogguu nan barsiisu afaan Ingiliishiitiin hiike warri adiin achi jiraa na gaafatan. Sirna gadaa keessatti isin Heera dubartiitii fi ijoollee heera akkam qabanii akkamiin mirga isaanii eeydanii naan jedhan. An kamaraataatiin itti dabaleef. Mee naa himi kamaraataayyuu. Heerri dubartiidhaa heera ijoollee fi dubartii fi maraataan heera tokko qaban. Dubartiin sirna gadaa keessatti dubartiin namaa hun ajjeeftu yoo nama ajjeefte mana hidhaan seentu jaarsaa hidhama. Yoo jaarsa hin qabaanne ilma hangafaa hidhama. Hogguun ji'uuni tan heerumin hoonaan jedhan. Tan heerumin yoo Kanaadatti nama ajjeefte Ameerika baqattee Ameerikaan gumaa irraa kafalaan jeen. Waat jedhan amma dubartiin mana hidhaan seentu jennaan. Ijoollee fi dubartii fi maraataa mirgisaa hanqa sadarkaa kanaa eegamaan jee yoon gabaabsee isin ibsa. Garuu anis gaafiin isin gaafadha. Mirgi biyya guddatte ta mirgi dubartii fi ijoollee itti eegamu biyya teessan tanaan jeen ta paawara qabdu. Garuu jeelaa keessan kana keessa amma dubartii meeqaa hidhaa jiraa jeetiin gaafa. Kanaafan siin jedhe. Gaafannaan waan deebiin isaan naa deebisan gaafa buuka kana heddummeeffatu. Baajatanuutu si gargaaraa deebiin naa deebi. Hanganaa jiraa naan himne. Wanti baay'ee na raaje sila yeroo waa'ee baqaa irratti Oromoon akkaataatti baqa simattu baqataa simattu jettee yeroo haasoftu yoo bara 5 teessiste bara 5 booda achuma qubatan. Hin qubachiiste. Ameerikaa yoo fudhanne lammummaa biyya kanaa fudhachuudhaaf bara 5 jiraachuu qabda. Akkas. Demokiraasii yoo fudhanne biyyattiin Ameerikaan kun aadeeffatamtu demokiraasiin kun maddi isaa Oromoodha jenna. Akkas Oromoodha gaafas isaan wal fixaan jiranii. Meegaa isin warra haawaayuu biyya tanaatiif haawaayuu biyya Itoophiyaa tajan san barate seenaa garaagaraa hogguu laaltan ani kitaaba kanaan agarree hin baranneesi ani odaa jalattiin uummata Oromoo irraa manguddoo irraa waa dhagahe malee nama baratee miti reefu si ibseetiin jira nama hubatee mi nama dhagahe. Gaafa san biitti arra guddattee addunyaarra paawara qabdu tabaqataa simattu tun ifiif wal fixaa turte. Nuti yeroo san keessatti wanni akkanaa yoo dhufte ja'ameeti kan heera wararii fi mararii fi carar lafa kaata. Warar jechuun namni gurraachi yoo nu baqate jechuudha. Marar jechuun nama diimaa jechuudha. Carar jechuun adii yoo nu baqate jedhanii heera lafa kaatan. Tasa yoo nu dhufte jedhanii Oromoon waan nu dhufaan beeynu jedhanii lafa. Kanaafuu seera qabu. Seera qaba yeroo san keessatti bifaan odoo waliin caalchifne jedhan nuti gurraacha jechuudha. Yoo gurraachi biraa dhufees diimaanis dhufu adiinis dhufu ija takkaan laalan odoo waliin caalchifne. Maaliif uumaa waaqaa waan ta'aniif jecha akkasitti heera kana lafa kaatte jecha Oromoon heera baqataatti simattu yeroo san keessa baqataa simatuu dhiisi ifiifuu wal fixaa jiran. Kitaaba kana hojjechaa jirtaa? Hojjetaatiin jira wanni narraa hafe amma fixadheetiin jira amma bahaadhe hakaabaa kibba jaartii abbaa Jifaar abbaan Jifaar beera jaha qaba 3 qofaan maqaa isaanii beekan. Kaaniin ammaan tana itti barbaaddataa jira. Hogguun kana guuttadhe niin baasaa jechuudha. Kitaabattis niin baasaa akka muuviittis niin dalaga. Egaa carraa kanaan warri yeroo ammaa gaaffiif deebii kana daawwataatti jirtan gaaffii callaan gaafate kana beeraa abbaa Jifaar warri maqaa isaanii beektanii maqaa isaanii gara keenyatti dabarsu jennee abdanna nu immoo akka isaan gara keenyatti dabarsaniin gara keetti deebisnaa jechuudha. Galatoon. Sababan barreessaa taate si gaafadheef inni guddaan maaliifan si gaafadhe dhalootni amma jiru miidhamuu isaa beekaa mirgi isaa sarbamuu isaa beekaa Oromoon seenaa guddaa akka inni qabu beeka garuu gadi siqee hundeedha sirni gadaa Oromoo maal fakkaata ture Oromoon akkamitti wal bulcha ture mirgi keenya inni sarbame iyyuu isa kamii mirga akkamii qabna turre isa jedhu san hin beeku. Hin beekan. Wanti barreeffamee dhaloota kanaaf lafa taa'e hin jiru. Utuu wanti barreeffamee dhaloota kanaaf lafa taa'e jiraate an yeroon sirraa dhaga'u Oromoon edaa kana isa jedhuun qalbii koo keessatti natti dhaga'amaa jira. Amma kana qaroomnee bakka sana turre. Yeroo qaroomina kana dhabuu kee yaaddu ajjeefamuu kee caalaa akka wanta waan hundumtuu akkati sila gogaa maramee fuudhamee hin deemu jettee akka gogaa sanaatti waan maranii nurraa fuudhan natti fakkaataa jira amma. Kanaafan barreessiteettaa dhaloota kanaaf qopheessaa jirtaa jedhee si gaafadhe. Barreesseetiin jira. Ani wanni heerri Oromoo kun guddaadha. Ani dameen irraa baradheen qaba. Heerri Oromoo 7. Dameen heera Oromoodhaa 7777 guutuun isaa. 7 heera Oromoo ka 4 Oromoon ifiitti bultu. Ka 3 hariiroo gara biraatii wajjitti bultu. Heera fannoo 9 ka fannisaan 99 tiin baradheen. Heera fannoon 9 fannisaan immoo 99. 99. Fannoon heeraa 9. Amma boqonnaan jedhanii heera boqonnaa akkana akkanaa warri kaanillee hanqatsii akkana akkanaatti lakkoofsa akkana akkanaa jedhan. Keeyyata maal maal jedhe kakaa. Keeyyata jedhan ammaan tana gartee nuti heerri Oromoon gaafas akkatti lafa kaa'atte heera fannoon 9 heera fannoon 9 fannisaan heeraa 99 jedhaniiti lafa kaa'atan. Kuni 7 heera Oromoo san keessatti dhumata. Sigalee Oromoon heera 5 bulaa ture amma wajji jirrutti amma waa 5 bulaa turtee jechuudha. Heerri siitii 5 tokkommoo kasiitii miti amma keessa jirru kun. Heera gadaa 1 malkaa tarraamuu 2 raabaadorii 3 sirna gosaa 4 sirna wadaay qoomaa 5. Ka wadaay qoomaa amma keessa jirru kana yoo callifte na jibbitee siin jaa yoo dubbatte na biltee jaa kammaan tana ijoollee teenya tadabtaraan deemtu kitifaa jiru kana. Sirni wadaay qoomaa. Sirna wadaay qoomaa. Jedhanii maqaatti baafatte Oromoon. Amma san keessa jira. Sirni gadaa hogguu cabu akka gadaan hin banne malkaa tarraamuun eegaa ture. Irra dhaqqabanii Minilikii fi Walda Gabreen hogguu balleessan. Raabaadorii bakka bu'e 3ffaa. Hin banne sirni gadaa ammallee ni jira. Hogguu raabaadorii irra dhaqqabanii waan ni godhan ammallee maqaa jijjiiranii sirna gosaa jettee Oromoon lafa keessa. Ni laamsheessan kana xiqqoo damiinni maarreen ta'u jedhanii laamsheessanii laaffisan. Hin banne kunis. Kaan amma ka keessa jiru. Damiina jechuun bulchaa? Damiina jechuun bulchaa jechuudha. Damiina gosaa jedhanii. Nuti bokkuu jennaan qondaa lafaa jedhan. Woma gadaa keessa jiru sanii ijaamanii damiinummaan tun bakka biraatii dhuftees ni jedhanii kitaaba kana suutaan fixan amma dura gilgaala isaan fixan. Maaliif jennaan wanni afaan namaatii bahe ilkee 32 baate gurra 32 seentii jette Oromoon. Kanaaf hin fixanne akkasii aanaa fi uummanni Oromoo. Ana sirni wadaay qoomaa kan amma keessa jirru kun yoo ati dubbatte na biltee siin jaa na tuffattee. Yoo callifte na jibbitee jaa akkatti jalaa baatu hin qabdu. Kana hubatte ijoolleen irra baratte. Wanni sodaatan du'aa tana namarraan oolle du'aa murteeffattee jechuudha. Utuu rasaasa laaltutti deemaa jirti. Qoma sii rasaasaa kan ta'e itti deemaa jirti. Kun immoo nuttis kabajaa godhee jechuudha addunyaa tana keessatti. Qabsoo bara dheeraa godhamte xurree saaqamnii warri nu dura hayyoonni irra jiru dhaabni siyaasaadhaa ka Oromoodhaa kan dalage xurree saaqanii qabsaawanii asiin gan dhaloonni isaan dhalan kun amma lafaa ka'eeti isaan qawween lolan kun irra lafaa ka'eeti harka duwwaa lolaa jira jechuudha ibidda dura dhaabbatee. Kuni wanni kabajaa nu godhu Awurooppaan emerjensiitti yaamuu waan Oromootiif jecha. Ammas kabajaadhaanii odoo humaan balleessin ilmaan Oromoo ka biyya keessa jiru gaafii ulaagaa heera Oromootii fi ka addunyaa guutanii qabsoo godhaa jira. Waan amma booda dhufu gaa san waliin laalla. Amma booda gaa silaa ni beekama. Bayxu bayxi malee saree ijaan kuulan jedhanii addunyaa keessatti illee kabajaa nu godhanii jechuun wareeyni isaan achi kafalan. Luka biyyaan baa jirutti illee. Mee egaa sagantaa ati qopheeffattu irratti qaamaan argamne akka gaariitti qopheessine nuyis uummata Oromoo biraan hin geenya jennee abdii guddaa qabna atis irratti nu afeerta jennee abdanna. Ammoo akkuma ati argitu biyya keessatti sochii guddaatu deemaa jira. Waa guddaatu geggeeffamaatti jira. Uummanni Oromoo hedduun barattoonni Oromoo hedduutu ajjeefamaatti jira. Oromoo biyya alaa jiruuf isa biyya keessa jiruuf isa yeroo ammaa laphee isaa rasaasatti laatee du'aa jiru isa immoo biyya nagaa keessa jiru kanaaf maal dhaamta? Ka biyya alaa jiruu fi waa dhaama jalqabaaf. Shanyii takka ta nama diidu hogguu namni fudhatee isinit dhufee hin ja'an. Warra biyya alaa jiruun. Ta Oromoo adda lagaan qooddu. Ta Oromoo qe'een qooddu. Ta Oromoo amantiin adda qooddu. Ta Oromoo gartee adda qoqqooddu. Shanyii san fudhatee namni hogguu isinit dhufe yoo rooba taatanii dachii taatanii magarsitan isinilleen irbuu 7 olii ta 7 gadii jalaan baatanii. Abbootii teenyaa irbuu seen. Irbuun abbu 7 nama balleessiti. Kana jalaan baatanii galma tokkotti akka Oromoon deebitu dhiiraa dhalaan yaada akka gumaachan akka Oromoon hooggana tokkoon baajata tokkoon waraana tokkoon salphina kana jalaa akka baanurratti akka fuulleeffataniin dhaamaaf. Shanyii saniif rooba taatanii yaa lammii tiyya yaa saba kiyya dachii taatanii magarsinaa boru rabbi birattis ni gaafatamtanii addunyaa gubbarratti illee seenaa jalaan baataniin jaan ka biyya alaa jiruun. Ka biyya keessa jiru nama isin ajjeese nama nama keenya ajjeese Oromoo ta'ee galmeeffadhaadhaan jaan. Ka maqaa Oromootiin har'aan tana gartee mootummaa sanii wajjin biyyaan bulcha ji'ee jiru taa'uutu jira. Akka Muktaar Kadiir. Ka waraana agaazii ka ijoollee Oromoodhaa fixe galateeffate. Kuni diina rarooti inni. Diina abbaan gadaadhaa halangaa itti haxaawu Oromoon halangaa itti duguutu. Kanaaf nama isin ajjeese galmeeffadhaadhaa ka booda Oromoo biyya jirtuuf kanumaan dhaama. Nama hijaan gufuu galanni sireedha. Diinni Oromoo 3 lameen diina dasaatii fi diina rarooti. Har'a Oromoo ajjeesaa jiru kun diina rarooti. Diina dasaallee isaan dhukkaasu jira. Diina dasaadhaa duraanuu olla qubannaa wajjin jirraa soddaa eessuma araaramuun ni danda'ama. Isaaniifillee wayiin dhaama. Warra diinni Oromoo rakkaasu ka ollaa Oromoo jiru nuutu waliin jira nuu ollaa walii qubata Oromoo irratti hin duulinaadhaa dhaamsa dhaamaaf. Warra immoo mootummaa keessa dalagu waraana Oromoo ta'ee waraana mootummaadhaaf dalagu ilmi abbaan ajjeesu obboleessan ajjeesu ka obboleessa kee ajjeesu qawwee irra deebisiin dhaamaaf. Ta'e bishaan hin baatu. Warra immoo gartee bulchiinsa gaxaanu kadakatana jiru poolisii Oromiyaadhaa warri gartee ilma Oromoo tokko jeese galmaa'uu qaba. Uummata Oromoo ka biyya jiru galmeeffadhaadhaan jaan waan kaan isaanuu itti jiran waan isaanii ta'u itti jiran waan isaanii ta'u Oromoon biyya keessa jirtu ni beeyti. Jeedalloo kalloo hoolaa haguuggattu san gartee ka gubbaan kalloo hoolaa ka keessi jeedalloo san lee adda baasaadhaa galmeeffadhaa kaadhaadhaan jaan. Warra biyya keessa jiru bahaadhee hakaabaa kibba ka jiru qabsoon teessa yeroo takkatti akka kaatu. Bakka takka ilkeenta bakka takka jirtuu waa ciniina diinaas akkasitti injifannaa jabaadhaa isin bira jirraan jaan. Xumura irratti egaa ati weellisaadha akkuma jettee gara uummata Oromootti sirba qabattee baatu qopheeffataatti jirta. Sirba kana keessaa immoo kan haala yeroo wajjin deemu barbadaa hin dhaamne sabaaf sablammootaaf dibdee kan jedhu yeedaloodhaan amma tokko nuu jedhiiti kanumaan nagaa walitti dhaamman. Yeedaloon isaa kun dalaguutti hin jira. Yeedaloon takka yoo bareeduu baatte ceekuu gurraan nama kaafti. Filutti hin jira tamtu irra caala. Kamtu naa wayya. Kamtu naa wayya. Kamtu uummata biratti fudhatama qaba waan jiru. Kanaan irratti qopheessaa jira. Hin xumurre kana. Hin xumurre xumuree uummata Oromoo bira gaha. Barbadaan dhaabne sabaaf sablammootaa dibe. Bara tokko aduun oolu dheqee aduwaallee gubee. Isaantu goolee hafarsee mooji giroo maal nu dhibee. Ja'a sirbini. Yoom gara uummataatti qabattee baatettee yaadda? Yeroo dhiyootti hin ja'a abdii rabbii. Kana yeroo dhiyootti hin ja'a haalli biyya keessa jirru akkaataan itti jirru nuuf hin hayyamuu akka feene nuu ta'uu hin danda'u. Kanuma keessatti immoo jiruudha. Tunis jireenya irraa tokko jechuudha. Kanaaf yeroo gabaabatti jeetiin abdadha. Egaan daawwattoota keenya, turtiin keenya Callaa Carcar Wadaay waliin qabaachaa turre kana fakkaata ture. Waa hedduu akkasin irraa bartan abdii guddaan qaba. Gama aartiitiin, weelluutiin, barreeffama walalootiin, akkasumas immoo gama gadaatiin waa baay'ee irraa bartaniitu jedheen abdii guddaa qaba. Gara fuula duraatti immoo gaa yeroo inni kitaaba isaa barreessee xumuree isin biraan ga'u immoo bitattanii harka keessan irratti dubbistus jedhee nan abdadha. Callaa Carcar Wadaay maqaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin bakka kana dhuftee, istuudiyoo keenya dhuftee, nu waliin marii kana fakkaatu taasisuu keetiif, waa baay'ee nu barsiisuu keetiif, nullee waa baay'ee sirraa baranne, guddaa galatoome. Galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Nagaatti. Nagaatti jiraata. Yaadadhaa jaallan kuufanii eremoo qoftoobaa rooroo haala gaajiddaadhaaf walloo goobii wareeganii yaadachuudhaan nurraa jira. Oromoo xiqqaa guddaa'in sabni mootii yaadalaanii. Yariroo qaqqabalaadhaan akkamii otu lubbuuni. Yariroo qaqqabalaadhaan akkamii otu lubbuuni. Isaanis lubbuun jibbine yeroo haala gaadinnaani. Isaanis lubbuun jibbine yeroo haala gaadinnaani. Ibbooda deebi'ee isa diinni hin bitu, tokkichi ilma ormaa takka yoo muratu qawwee fannifatee garatti hirkatee dinnansaa eeggataa garaasaa hidhatee. Diina isaa qaqqalee dhiigaan deeqifate, foddaa bilisummaa kunootti dhihaate, tokkichi ilma ormaa kunoo tattaafate.